jiru yoo. Namoonni hojiitti ta'anii. Challis dabo akka balleessi namatti ni jira. Challis. Kurras maa boy. Challis dabi. Jitu Noromia jitu darari biyako baguma kotate bakka dalota ko jitu Noromia jitu darari biyako baguma kotate bakka dalota ko Abara. Ya. Imbarari. Marar itu mana? Mana kau? Mana gini marar? Imole nurra bade. Imole tu kumana karte. Koma anggarre. Tenalle dia tambadde. Akanu berbanda namoni kana tenjalla tesen le badde. Wede enggak dabadde kale berbada danne. Wah nulle bita kaum kesa di sini. Kaum dura damne. Aye. Wanni kun waan bineensi nyaatulle sew. Duuba ijoolleen borum dura dhabanii kanum galgal dhabanii eegeeta akkanum yaa'u jira. Taab guyyoo faallee dhabanii jedhe. Yeroo siree bitaa nu waa wal gaafii malee humnaan kee guyyaa dhibiseeni. Kaamale wani ku waan moolee jallaa horiin akka dhibi bineensille hojjeta bineensille nyaatan kunuun sila raasa fa'oolte. Wanni waan hollaa ka. Lakk waan bineensa wanni bineensa hin jirtu wanni kun waa wal gaafachuu malani. Teeffaan beekaa oolteeyyu. Sawaayee wal gaafanna. Ayyee. Namadin kisisa lafti Oromia bareda magarsa walaga silale illu rangatene itabu masani ani isi bada dhiyan kan baas bae ma orinki kalele moona tokko keesin jirre arraalle ngarre nami moonanti duwwaayi ammanta saati Yo, nagaan oolte nagaan oolte. akkamati Dasaka. nasa homaa si gaafachuu fedha Naguma. nagu Sakande. intali mooleen arraatanii kala tokko fudhatan arraalle diiram kan hin garre Ila maan jette agda sasin dhageenne. intala baasolla kan keessa ba'ee jire Aye. kaleelle ilmooli tokko na jala fudhatan diiram kalle akkas Imoole mo. imoole Maan jaldees gaara kuurat mo. jaldees gaara duri illee num qabnaaniti Jaldees imoole irra dhoowwattan isa. akka dabada war jaldeessaniiti ammoo Maatu akkuma guurate? tola heennu jirsedhe Ala heellen bitta onanne barbaadde kalee arman nagaafate barbaadde maayidha. ayyee Wani imoole nam jala guura hummaa. wallaa attuma tola heen kan kee jira lakki Hattu antii qaruma fudhanne ta ciiftu suni ayyee ammooti fudhannaa binaadamu taanan nam taanan jaldees taanan jaldeessallee diddis. Nami fudhatelleen anatu jiisa qaba. sawa ayyee lak nuti hennum Keessa waa'ee barbaadu sanii galchin na barbaadame. ayyee Jibbaatina. garan jalga bu'ee lak deemee laalee hojja dhabu furruma Eemee deebi warra horii qabchuuf attu sun ammoo akdessa chunguusina chungu akdasa anti yoo janaa bahan fumaan gartanii eega. sawa ayyee Waa nurra qabinna. Mee warri moolee qaqqabulle ola. garan deemee gaafadha ayyee Ayye sawa. ayyee namadin kisisa lafti Oromia bareda magarsa walaga silale illu rangatene itabu masani ani Inni kunillee buloote kun immoo qafaayyo. Dhagaawwan kun mooleen qafaayyo. Warri summaa nan argina.
Horiin moonaan nuunaaf ne bada saree nuunaatti wanni akkanama. Sooti. Oliin badhaadha. Oliin badhaadha. Keessa kan ceetisi makana rabbisi. Ila. Anarra dubbadhuun illee qabe. Ayyee. Imoolee moonaan nuunaaf. Atumaan dhiyen kan olaa hin kan keettee jira u qabda. Waan namoota naannoo laabaa godaanaa kana qabbaye. Atillee barbaadde. Barbaadde. Loon hojiiranii teetaan hin beektayu. Hin beeku. Onana haraa wal argine bitta imoolee na dura guurratanii anguya sun tiyyen guurran. Ayyee. Ala keen akkas naan jedhe. Yoo akkasii garta wanni laftan kee jira waan xiqqoonni. Waan xiqqoonni wanni wal gaafachuu mana. Ana maanta imoolee tiyya dhabe. Ammoo nam imoolee sun fudha jaldeessi nyaannan hin diddis. Nami fudhannaan waan annan suni buusu. Yoo nami suniin waan imoolee sun fudhateef ufiin gaabbini anatti intaldambituu argussan taate ana gaarii hin qabne. Hin garsiisani. Eegme jaarsa gaddeem kalleen gaafanna. Me jaarsi. Agacee kan. Kootte dhimme. Kukar jaarsi eessa nam aares fakkaat nam duri nu beennuni. Baarayyo. Akkamisa? Dansa akkam? Fayyaa. Fayyaa akkam? Jaarsi xiqqoo wareera fakkaatayya. Yoo wareera kiriitti dansa xiqqoo mataatti xiqqoo naan deemuu jira malee. Waa akkam yaadu jira. Yaada kan waliin dha'uu jira. Beeta xiqqoo pirezidentii jechuu fedha. Imoolee nurra bade. Imoolee dhiyen kan olaan keessa kan guurratan. Imoolee akkan dhabu. Haa tosootilleen imoolee si badee akkan ce'uu jira. Tajaajila si dura haatan. Imoolee nun nafne nami dura isi irraatan. Jiiraniiti nama gam irraatan. Ana akkasana irraatan. Ollaa kan nami imoolee irraan guurratin hin jirtu. Beeku waan kan yaa dhagaye. Dhageetti atillee? Imoolee akkan guurrachuu jiran imoolee ree. Bataa namni kun nama nam guura kan beekaas. Wanni kun beekaa jala guure wanni yattii mutachuu fedhani. Imoolee akka malee lafa dhabuu jira. Rabbii kee. Keenan lama guurratan. Ilaa si gaafadhe hoo. Nami imoolee san guurratu beekuu fa dandeettaati. Nami imoolee san guurratu. Bataa beekuu hin danda'a. Keessanillee karaa jira kallee akka guddoo yaatani. Iyyuu beektaa wanni beektaayyee. Walla kanaa hubachuu mala. Atillee nama aaressa. Ilmooleen beektaa haadhooti. Yoo amma guurratu kan isaa toosisu deema. Ana immoo namitii fudhate. Namitii fudhate. Aduun tun ittiin dhiitu. Waan annam suni buusu. Teeffaddaa na daawwadha. Wallaahi. Eessaatti ilaaltee ofii naasofte. Iyyoo waan an jedhe. Namu waan sun fuudh. Mee garan laala yaa. Maanto jira. Garan laala. Dhiisinee fi ofirraa miskiin rabbi fa'a. Yaali nama horii moona cufseenii keessa guurrachuu jiru. Lakkisinaaf inni miskiina. Hin taatu. Wal gaafannaa yoo waan kan lakka wal gaafannaa. Waan kan ollaa mizima yaamne wal gaafannee yoo hattuu taate fi jaldees gaara taatellee gargarii hubanne. Ila aduun ittiin dhiitette. Aduun ittiin dhiitu. Yoo dhugumaan gaar qabaat nan sun aduun ittiin dhiitu kan imooletii fudhate. Laali iduun waan taatu isa waan dandeettaan tolcha. Alleen isanii waliin jira isan gargaara. Yoo agartani natti Wal gaafannaa yoo borii wal gaafachuu. Qariin gubnayyuu akkatu dira guban beeta. nam gubisi dasaan. Hin gubna ramaan gu adeessa kan nama haate. Nam guban. Wasi gaafadhu. Yoo nam guban hamtu. Nam gubdee na rabbiin si gaafata. Nami waatsu Namni rabbi keessa rabba malee namaan. Akkasi. Rabbiin ree halkanii aatii bo'aa bulchuun hin Yoo gaafatu. beekisaan Asiyuusi gaafadhu. Anna hin jeen. Ammoo namni nam gubu dasaaniti. Iyyoo si gaafadhu. Ati nam kan dubbiinsa quufu jirta. Quufuutti hin jiru. Yoo kuuftan maan jennaani annama gartee rabbi sodaatu waan nam guban tokko keessa hin jiru. Ammoo nam qaban suni waliin ejjinaa yaasan hin jedhu. Hin barbaanna. Hin barbaanna. Yoo qabna ammoo walumaan gubnu qoraan isaan guba waliin cabsinu. Waliin cabsinu. Qub qabaadha. Kollaa wal gaafatu. Hojja bobeessita hin dhaafan hojja inni gubatee kan Oo hin dhaanfita. Otti uffachite. Yoo galchuuf. Otatti uffachite waliin si gubu. Waliin si gubu. Yoo na qaban ayyaa duwweeni. Ilaaluun ittiin dhiitette. Guyyaa sun fuula dibiitaatu dhiisifadha. Bataawwanni akka namaan. Ilaan gubani. Amma namni gubannaa. Abuma ejjitate. Dikkoo yaadu waan sunitti agartee wanni ati suni guddoo mataa na seente. Maaf akka mataa seente kan? Waan nam sun tochanii akkamitti malachuu jira akka gubnu sun agartee qoraan jalaa guurree mafuutta tanaannee agartee qarxaasii jalaa guurree billocha bobeessu. Waan sun akka yaadu jira agartee akka namni sun gubatu arguu jiraayyuu atti ni gubatu. Ati malee si dhibdi yoo dubbisu? Hin gubnaa namni sun wanni horii hatan sun akka malee na dhibuu jirti hin gubnaa. Waan horii hatanis si dhibmoo nam gubanis si dhib. Iyyoo nam waan horii hatan kanaafi nam jira guban kan haa agartee
Lak natti irraa yaade waan tokko nasitti hima. Abbati nasitti hima. An dubbisa teekii karaatu hin quufne bee. Dubbiti hin quufne maa sagalee qarka quuftuuf nyaata. Dubbisa hin quufne kan dhawuko. Anna tokko. Nama dinqisiisa lafti Oromiyaa bareeda magarsa Wallaggaa silaale. Bada maanta na qabate. Garagi immoleree keessa dubbata maaliif godha? Sunan malee harfa yaayyuutti daramte. Hedaan maaliif godha? Eechuuf geessa. Hareede adii diimeffan akka namni nan beelle. Maaliif godhama? Harkeessan bahu. Harkeessa bahee naan eegee na barbaadanii hattuu jedhanii na baratanii akkamuuf godha? Kuni neefeetuun daramti. Abbas callisaa nam duraa na ceersina ayyaa. Nam duraa biliisisan gaafadhe nam biraatti na ceersina. Waan isa feetan marra achi keessatti isanii kenna marra. Marri isanii kenna ayyaa kan isan nyaata namoo hin dubbatin ayyaa. Yadidan. Yadidir moolerree yadid. Bishaan dhugaa bishaan faffedha waan achi bishaan dheebuu qaba reeree ilmooleen tun dheebuu qabdi. Bada foonum nyaadhaan ilmooleen liqimsine. Anis ilmooleen liqimse. Iyyoo foonisii nyaadde. Foon akkam dubbata dubbara gosoota laabayee. Iyyaa biri reetu aluf goola. Bishaan feetan moo mara? Beel qabdanii bishaan isanii kenna bishaan isanii kenna egaa bishaan faffedhan moolee yaa dheebotte bishaan. Nama dinqisiisa lafti Oromiyaa bareeda magarsa Wallaggaa silaale. Assalamualaikum. Waalaikumsalam akkam. Dasa. Fayyumaayyoo. Nageenyi badhaadha. Badhaadha akka eegitaan. Dasa. Guddoo lafaan lachiin argu. Waan lafkeessa hin jirtu. Lafum kee jiru waan laf keetti deemu jira tokko dhageettirree takkan reenam jala kanatanii. An beektan namni deemu deemee nama ofiitiin ba'e. Waan sootii ayyuu ata nam reetti sootii fudhatan dhiyoota. Ila wanni sun yaayyuu eenyuun baati ila. Yaa nama ofiitiin bayar namni sun. Adeeme. Waan sootii fudhate namni sun jala ba'uu hin danda'amu. Sootiin tun namtuu iyyuu. Namni waan isii fuuta akka hin baane. Ati jaldeessillee nyaateen ba'uu jechuu jirti. Wallaa. Waan isii. Yoo akkasii. Ichi beta namni kun guddoo waate. Waquu qabdi saa beekate. Yoo dhaqi warraan natti. Dasi walagarree. Waquu qabdaa jedhee beektan ayyuu Dinga dasi walagarree. Bita ree guurratanii ree fudhatanii ree nama guurratanii ennaani. Namni waliin jirraa jedhanii hin qabna. Waliin jirtanii am? Iyyoo yaani isan yaani warra gartee horii duraatan waliin jirraa isanin jedha akka hin gubnaa jettee iyyuu isin na dhowwu malee. Hin gubnaa ennaani rabbiilleen hin jaalatu waliin nam gubiisa gartee. Ayyaa na guban ayyaa duwweeni hunja na guban. Maana kana jechuudha. Waan an jedhe nami guban sun kabichaatu jedhe. Kabichaatu? Kabichaatu jedhe. Hin nyaatanitu? Hin waddan. Foon isa sun hin nyaannaa jedhe. Asisi maala kana? Waan an jedhe yoo waan an jedhe beektaa. Yoo tayyee baraatti ayi. Ati ilmoolee ree dhageetta? Ilmoolee dhagaatu mee ilmoolee tokkollee duraattu hin jirtu ree nan fudhat kaani tas bahe. Yaani beeka ilmoolee ree raawwanni ni eessa? Koko. Kallaa yaba isa gara keessa na dibbisi. Meew. Yoo garaan see beek hin laala. Hin laala. Sitti mee ilmoolee ree badaa tanama tabaddi taan see beek. Sawa ayi. Ina hojja argisitti. Ayi. Ilmoolee ree dhageetti reebeedhaan. Reebiidhaan. Reebiidhaan. Iyo lakkina qaba. Beeduu gana si gaafata. Sawa rakkoo hin jiru. Ayyaa baadiyyaa reen gara keessa mana booti.
Nageenni hin jiru. Onana gara isanii cufu waan asee wal arginse. Waan ulla hankee deema uu qabdan. Akki moolee nu dura guurratan. Anam wanneen isa yaameef tokko. Imoolee tiyyallee fudhatan. Agona teessan guurratan waaqii isanii galchina callayidha. Ani kaalee soomitti dadhee dura kaala malkaan kaayeti dule. Ana malee nami waan kii fudhatee takka hin baane. Amma nama gartee imoolee sun. Ori kan nu dura guurrat hattu sun marsinee qabnu. Nuun kun cufti wal barbaanne dhageeta jaarskan. Inni dhageeta yoo. Ani nagartee akka isa yoo agartan akka qabitti malachuu jira. Oo akka qabditti malatayyuu eenyullee nam tanaaf dhufnam wanni nu dhufneef tan. Nam kan yoo qabne lubbuuleen hin jiraat hin ijjeessina. Lubbuu akkam kaara ani miili rakutan. Miili rakutayyuu nalleen akkan tolche. Eila maan jedhe. Miili rakute? Miilaliin onneen tibeeta xiqqoo tokko yaa'u nus taate onneen guutan onnee keessa baafanne. Bas atoonnee keessa guutan namni cufeef faayidaa irraa argata. Nalleen kalee lamaan keessa guure betta kaleen beesin isii beessa xiqqoonini. Beessa gaa? Tokko miliyoona afur. Eila miliyoona qabe. Tokko miliyoona afur. Miliyoona afur. Lam miliyoona 8. An beesu sun nuuqooti ilmoolee tenna waan bitan nu argaa ilmooleen loon gurgurtoo bitadhaa gaani. Awaan otoo shibetta. Illee taa'an kolaati. La ilaha illallah. Ila maan tolchite. Illee taa'an kolaati maasuuti. Fuudhuu danda'u inni sun. Ati makarrifat. Ana mabeta waan Suni na rifachiise. hojii arg namichi sun sombi keessa fuudhee sareetti dura ajjeessa. Akkasam. Wanni waan ajaa'ibaati jiru dhageetta. Ila sareen taate sombu namaallee hin nyaatu. Nyaatee. Tokko ta'e. Gartee haraka hin ijjeessin nam sun. In teessin laanum tokko arqub tokko irra hunnee. Bora armatti irra hunnee. Borillee armatti irra hunnee. Bakka gurmuu cufa obbaasin. Bakka reentiin halkan cufa marrachaa bulkaan. Akkasuma marrachiifne. Foon isa gartee ar waraabes rooba kenninaaf borillee kiilootti darraaf akkasiin obbaasin. Akkuma nam gurguruu haan jiran. Akkas. Eegamee wasan gaafadhe hoo. Nam kan yoo agartanii ofirra betta wanni gadi hojjaati nama lakkiste rabbiillee sii lakkisedha. Ani nakki yaatti isaanii cufee jettanii. Beeta waan isii? Abel. Atini. Eessa eeginu akkam dubbana kan tokkollee waan akka tokkollee ittiin daree. Adeessa itti gadi hin dubbatin ati maan tolchitu namsu yoo qabu. Anini waan an tolchu. Waan an tolchu. Yaa ilaaha illallah. Waan an itti buusu. Waan an namsuun tolchu. Isanii tokkolleen hin beektan. Eegaa namni jibba. Tokkolleen hin beektan. Ayyee. Ani nuun beeku. Atillee waan atochisitti moo? Ani nuun beeku. Laal waan atochisitti moo? Guma ila keessa guuri. Anuuni. Guma ila. Ati lakkisteessa sun lakkis. Maas hin jedhe. Waan an tolchu. Isanii kun tokkollee maal? Hin beektan. Ani kulleen hin beeku. Allah hattu sun qabnee naan. Hattu sun qabnee naan. Silaa maantan barbaadanii ka fuudhu mala. Inni gubaayyuu ani. Ta gubbisaa sun tasaani. Samii tasa. Afadalee rifa keessa baay'ee yoo boolisaa kenna. Boolisummaa kenna. Boolisii maan maree ta'e nuun barbaadin itti kenni. Amma waan nu taanu. Ani. Meequ eegme. Tokko na yaa. Yoo ammaan lam guddaatiin hojjetan akkan jaarsan akkan laalu. Jaarsan quufutti hin jiru. Namooti bitta hojjana nyaata namooti malee warti teettiin quuftu sila beekta wanni haasawa quufu nyaata waa akkasiin baan. Dubbiin taate tuni quubsituu ni niira. Quubsituu yoo. Yoo waan san taatani an beekta xiqqoo ariifachuun wanni akkana sabladhe akkan dubbadhuuf gartee xiqqoo hor tokko jira. Hor kan fiigee isanii gattee barmaatti san dhaqu waan isaan jettan cufu waliin jira. Inshaallah. Fuula gubiisa sun callaa laallan. Barba gubiisa? Laallan fuula sun. Nama yoo waan tolche yaayuu baanganne teessunum. Yaa buufan. Teessan sun cufti yaatti ramtu seetu. Waan isa tolchitan sun agartee yaatti ramtu maan jennaani. Nu ta'u ramtuu fe. Bas yaatti ramtu. Maan jennaan isan hin beektanii nalleen hin beeku. Ramtuu sun ta'uu baasuma. Ramtuu sun feenu. Ayyee. Jaarskan isa waan isa yaayyuu. Amma an jaarskan gara guyyaa haallee wal argine hara golatti. Dubbii san quufnee siin jedhe beekta. Am jaarskan anaasatti afaan tana wanni ta'e akka namsuni jeefni itti baanganna irratti waan tokko isan tadhaamadha. Ijoollee teessanillee cufadha dhaamskan dabarsa.
imoolee reessun guurrate nam imoolee sun fudhate hojjatin bira jitu gara keessa imoolee marratti milikeedii sun. Jaarsiree barmaa hin beektai. Guyyaa nan waliin ajin kan mooleen achi hin jirreen keessa mara. Barbaanni dhabdu. Allaan dubbita waaqiyaa gureeffuma afaanti naqabu kan inni harmi taa'u. Ansila hojjetu sun iyyuu qabnaan hojjeta akkasinatti. Guyyaa isaa daqiiqa isaa guyyaan al hin jiru ammoo daqiiqa isaatti al jiru. Kanaaf dubbiin tun reefu afaan keessan hin bahin. Am jaarsuun fuula agartanii futtu. Ila reefu ila isi mooleen keessa marra. As keessa marrattee na bira jai. Ani moolee mee jenna waliin barbaadna na eegin barbaadnu gad deebi'an aanee na bira jai. Bakuu fedhaniin ka abbu guyyoo kan beektu. Guyyoo nan inni illee akkasumaan ijaarsa ullaa dagalee kana taani. Bitta imoolee gara keessa marrataa. Iskanayyuu inni ammataan kor deeme reebdanii qabdanoo sanii dhiira huni. Yaa muntaan ammoo jan guloriinillee iccaate bira beetanii. Nu baqata. Amree waan nuti baankii yaa dhaga'anii baqatee lafa badayeessa argan. Yoo inni taa'e imoolee gara keessa marrateen dhageenye beeta. Bireenee ejjinee caqaba. Akkuma wattu itti baankii yaa arge yoo mooleen namisiin gara keessa marratti is taate. Nullee barbaayyana. Sanillee fuula itti agartanii ittiyya. Fulumita agartanii ittiyya. Kai barbaayyana nuwas. Nullee barbaayyana. Iyyaan ta'e nalla gurraan caqasa. Ayyee. Oromiyaa jitu daraari biyya koo bakuma koo taate bakka dhaloota koo. Yaa Rabbi gara yaa Rabbi kiyya har ilmoolee tanna keessatti hin boojin ilmoolummaan tunna keessatti hin boo'in. Rabbi. Baaliyaa kee. Abboti. Nagaan oolte. Nageenyi baraa fayyuma. Fayyaa akka. Fayya bita yaadatti naan deemu jira. Maanta kas yaaddes. Waan ilmoolee sun akkan irraa yaadu jira. Korbaan tobbaafatte. Korii obbaafadhan beekte qarsi gaafachuu fedhe. Waan kor kennaa guyyaa dhiingadda haa waan isanitti buufattanii. Waan tunse gaafadhaa jedhee. Qarra ollaa keetillee gad dhufuu jira iyyuu bita. Dabruu jirtaan hedduu kanuma. Yaada takka miilna qabe. Maanta harkasi qaba. Osoo deemuu miilaan narrarra yaadi. Osoo deemuu jiru. Maanta harkasi qaba. Fayyaani. Gara harka kana wama harkana qabanii gar miila kana kan yaadi narrarraa jira. Ganna dhiisuu didee agartee. Akkasi. Maataatan isan. Korsuuniyyoo. Yoo buufannee lakki namallee milikeet qabna akka qabaniini. Nama barbaada nama cufunan barbaadu jira. Amma tan deema batallee barbaayyaa'u jira. Eegitaanu gadinte teenne nam barbaanna. Milikeedii nam sun beekaniini. Atillee yoo dhageetti nutti miyya. Hayyee. Milikeedii nam sun beekaniini imooleree gara keessa marrata. Imoolee gara keessa marrata. Imooleree. Ta'inni nyaate sun. Ta'inni nyaate. Duumni foon nyaata malee bitaree liqimsu. Qoonqoo imooleree sun gara keessa dhagaa. Milikeedii nam akkasii nam sun nuu qabatillee yoo dhageetti. Hin qabu yoo arge. Ardhaa reen eessa marratti badaa? Imoolereetiyyuu. Eessa isa? Alleeni waan suyyaa dhagaa. Yaa dhagaitee yookiillee? Sauti imooleree dhageettu? Sauti imoolereetu yaa dhagaa. Ammallee eessa dhagaa? Eessa boociin eessa kan boo? Eessa boociin eessa na eegnaatti? Wani naatti callee. Natti niyyin. Wani natti niyyin. Ayyada darnee naamuun na ta'e. Ayyada Bilis akkasiin. Bilis akkasiin. Bilis. Itti kaalla. Kibiriitillee kanayyuu otoo tokkollee laansine billaamme. Yoo osoo nan gubne. Billaga fuudha. Kale keessa guuree. Somba sareen talsanaa. Bilaa jabuuriin turriin. Akkasii dasa aduu kursatu. Aduu kursatu. Amutaan ofirraa aduu kursatu. isaa deebine naga. Waan osoo hin beekne. Daamachuu fedhe. Egaa osoo nan gubne waan isaan taatan ani ijoollee digdamii saddeeti qaba. 28. Suni takka na tajuu jira. Ijoollee 28 tafadhal. Cufa madarasa si geessu. Maal kadhatiin beddelatu?
daamachuu ati hojja kalee gurguratte ijoollee ati siyaabbeessi suutirraa namni sombuna keessa fuudhee saree isaatii kennu fedhu bilis alleen saree qaba sareetii yarra naafuta. Nami wanni jalkana na fannisee bilis tutti kana na waliin citti fannise. Bilis nami onnee si keessa fudhadhaa naan jedhe sun bilis onneenti baay'ee jaalalbeetti bilis ammallee jaartitiyyaa baay'ee jaalatti bilis jaartitiyyaan jaalatti bilis kanadde ammallee maraata qofee maraata Kibriilee nu biree waantoo gaafachuu fedhe. Ati namni ilmaan 28 qabu. Maa dhabdee wanni kennu rahata. Moolee maasii baay'ee. Ati maan kadhatiin beddelatu. hojii hojjechuun hin danda'u. On dandeettu. Amaata qabri si geessi. Qabri si geessi. Itti na gaasee. Guyyaa hati. Shonaa. laa ilaaha illallah.